eenyu fannaha maalangana maalayella eenyu fanna maafayada maalayada eenyu fannaha maalangana maalayella eenyu fanna maafayada maalayada eenyu fannaha Malayan. እግዚአብሔርን ይህን እድል ስለሰጠ እግዚአብሔርን እንደማመስገን ነው። ሁለት ደግሞ 2 ሚሊዮኑ እኔን የተከተለኝን ህዝብ እናንተን ነው ሴሌብሬት ማደርገው። 2 ሚሊዮናችሁን የእናንተ ቀን ነው፣ እናንተን ነው ሴሌብሬት ማደርገው ማለት ነው። ከዛ በጣም ደስ ብሎኛል። አክብራችሁን ስለመጣችሁ በጣም ደስ ብሎኛል። እግዚአብሔር ያክብርልኝ። ገርማ እና የሚገርማችሁ አንድ ጊዜ እቺ ነገር በጣም ለብዙ ሰው ምናልባት ኢንስፓየር ሊያደርግ ስለሚችል ልንገላችሁ። ስኬት ማለት ይሆናል እኔ የምረዳው የገንዘብ ብዛት አይደለም፣ ህንፃ ምናምን አይደለም። ሰው ትንሽ ሳለን ትንሽ ሆነ ከዛ ትንሽነት ባሻገር ያለን ትንሽ ትልቅ ነገር አስቦ ያንን ካሳካ እሱ ትልቅ ስኬት ነው። እና እንትን ባንክ ቤት የምሰራ ጊዜ በጣም ብዙ ሰው ኢንስፓየር ስለሚያደርግ ነው። ይህንን ማክበር አንድ እግዚአብሔር Egaa akkuma argitanii kun bashannana hedduu jiranii ani wanti as keessa natti tole tokko seenaa isaa haala isaa akkamitti akka akkana gahe akkamitti akka iddoo tana gahe yeroon dubbatu hedduu tokko nama gara nyaata tana gahe gammachuu akkatti namoota wajjin darajaa tana gahuuti kufaatii ce'iin hedduutu jira jedhee sikeettaa ta'uu fi dandeettii tokko ta'uuf argachuu fi bu'aa cayii hedduu nama gaafata jedhe. Tana keessa darbee mootuu iddoo tana gahuu isatti hedduun gammadee jira inni. Akkuma argitanii hiriyoottan isaa jedhu namatti tolaa giraasiin jennee jira baga gammaddee baga iddoo tana geettee ammallee nama sadii galtee nama san caala galtee haa ombii saroota biyya ormaa sareetu darajaa tana gahee akkatti daawwatama jedhan namni kana daran kan itti ilaalamu tanisallee tanaa ol taatee nama argu rabbiin nu haa taasisu tuni homaa miti. Isa fakkaataa inni keessa darbee kufaatii cayii hedduu keessa darbee as gaheedhani tuni hedduu tokko nama boossaa nama gammachiisa jechuudha. Waan dubbatiin dhiiste inni iddoo godheetaniin kabajaa jedhe kuno damtuun hafne irratti argamee gammachuu isarratti argamanii torbe matana keessa illee kasilaa kan galillee torbe matana keessatti guyyaa ishee itti godhee akkatti gammachuu isaa ibsataa jira jechuudha. Maatiiwwan aanaa isaa akkasumatti hiriyoottan kan karaa miidiyaatiin wal argan waliin akka bashannanaa jiranii namni nama darajaa tana nu godhu isaa taasisu isiniin jedha. Hedduu miidhagaa hedduu namatti tola baga gammaddanii baga gammaddee iddoo tana namni ga'uuf bar waa hedduu nama gaafataa akka qoosaa kanatti namni asiin ga'u jechuudha. Namni kufa cabee karreeffi naman ganni amma inni as keessa gammachuun isaa obboleettii isaallee argachuu waa meeqa jira waa meeqa gammachuuf jira jechuudha. Obboleettii isaa kan waggaa meeqa hin argini argatee waa meeqa
gammachuun tuntuni hedduun isaa gammachiisaa jirti jechuudha. Ani iddoo isaa bu'een yoo laalu namni kun nama obboleettii isaa waggaa meeqa dhabee karaa miidiyaatiin barbaadee halkanii guyyaa osoo hin jedhin kufee cabee achiis as jecha obboleettii ofii argate. Gammachuun isaa gammachuu xinnoo isinitti hin fakkaatinii isinii jedha obboleeyyan tiyya. Si'a duraatiif daa'imummaadhaan obboleettiin isaa iddoo biraa deemte. Amma immoo yogguu ishiin ufteetiniin haala kanaan waliin bashannanaa jiran dhugaa dubbachuu fi ani iddoo jaraatan bu'ee hedduu tokko itti gammada hedduu tokko itti boohara jechuudha dhugaa. Mee namni akka inni gammade kanatti gammadaniif as jalatti yaada keessan ibsachuu hin dagatinaa. Ani hedduun tokko gammadeef dhugaa dubbachuu fi hedduun tokko gammadeef wanti Rabbiin irraa beeku waaqni waan beeku dhugaa. Hedduun tokko gammadee fi gammachuu isarratti argame xinnaa guddaan haala kanaan ibsataa jiran jechuudha. Asirratti hunduu feemasoonni hunduu dhiyaatanii jiranii hundi isaanii yoo beeytan ijoolleen kuni warra firaankii fi wanni dalagan jechuudha. Viidiyoo garaagaraa beeksisa hojjetanidha. Isheen kunoo beeytan akkamitti ani gaafa ayyaana keessan irreecha irratti akkamittiin naaf yaada tokko naaf hin laatiin yookaan gammachuu kiyya maaf naan ibsatiin kan jedhu qeeqa kaastee ture mana isaa galte. Dhiyoo kana yoo argitanii jiraattan miidiyaa gubbaarratti akkamitti ana waan je'in namoota baay'ee namoota hedduudhaan uffanni keessan kan uffattan yookaan akkasumas bareedumni miidhagni keessan hedduu miidhaga kan jedhu yaada dabarsee ture inni jechuudha. Kana hundaa keessaa anatu sitti mul'ati immoo maaf uffata koottuun bareedi immoo anatu hin bareedi immoo akkamitti naan hin dubbatin yookaan akkasuma bareeduma kiyya naan ibsa.